Maal akka ta'e hin beeku wallaahi baay'ee na dadhabsiisa. Fiqirii si qabe haadha faatee. Yoo nama qabu sila akkana nama godha akkam si godha si gaafa duraa. Kan fiqiriin dhaqqabee na zooretti osoo lafan kufiin ibsaan na dhaqqabe dhufe. Wal dhaqqabne nu lameenuu. Hedduu narra hin turre. Ati jechuun akkam nama goggoga. Arkitan kaa miidiyaa gubbaa numa callisnee wal laaluun waluma laalla numatti. Numan callisan numan laalaan gaafa na qabu jechuudha. Nama nyaachisaa nama obaasaa. Gaxxam godhee nyaadha wallaahi nyaata. Sun taadaa waa fiqirii miti bar beela si jira jechuudha. Yani ቆንጆ gaafa jaalalti na qabdi anna beeleessee haadha tiyya nama nyaata na cufee. Taadaan kun bar fudhannoo jaalala jedhamu bar. Haadha jechuun waan akkanaan jiru sababa jaalalaatiif nyaata na cufee ምናምን namni maybe aaree faa jaalalleetti aaree nyaata faa nyaachuu baatuu danda'a yoo aarte faa malee jaalala na qabee nyaata nyaadhu ምናምን isaa kaasaa lafaa ta'e ni nyaanna. Nama jaalalli na qabnaan dhugaa dubbachuudhaaf. Aaree jennaan yoo aare yaa hirriba rafuu yaa taa'ee booyuu lamaan kana keessaa tokko godhu malee narraa hin galu. Yoon aare faa yoon aare እንኳን yoon aare እንኳን jaalalleetti miti an naman saahiba naman jaaladhu saahiba baay'izawwi an naman jaaladhuuf malee na aaru baay'izawwi nama kaan nama useetiif እንኳን aaruu miti osoo gangalatan namni waan godhu waan ittiin kufa garuu naman kabajuuf naman jaaladhu naman ani waan guddaa irraa eegu yoo nama fachiise nyaachuu dhabuun danda'a guys. Yaa habiibti kiyya anammoo Garuu jaalalaaf jecha jaalalli na qabee nyaata nyaanni waan tokko tokko nyaatas ni nyaatanii maalis ni jedhanii normaliidhaan miti an normaliidhaan miti. Isaa walitti aaree jiru maal qaba habiibti inni tokko nama hojjetu gaafas na biratti. Nyaata nyaattu jechuun Rabbi si haa qajeelchu jedha tokko. Qajeellee qajeellee miti. Waa balleessuu eegalu. Kanki waa hunda keessa waan akka na in jaaladhu hin qabu matti sana jaaladhu akka jaaladhu hin beeku malee konfiriiziin na jalaa balleessu. Naanaan Ee wallahi naannoo balleesse firiijiin. ሁኔ የማያልፍለት ድሀ ሲያወራ ምን ያወራል? እኛ እንተኛለን፣ ሀብታም አይተኛም። ይሄ ነሙ ሀሰው ነሙ አንቀምነ ይቻለት Wallaa dhugaa bar tujjaarri hin rafu rabbi kakadhe hirriba hin qabu. dhaggeeffadhu tujjaarummaan imimmaan namaa hin bo imimmaan namaa haquma namaa hin nyaatin hin saamin imaana qabaadhu namaaf kan waan qabdurraa namaa kan nama meeqaa jira akkasitti nama waa tujjaaromee yoo tujjaara ta'e ka masgiida jaaru meeqaa jira kan miskiina nyaachisu meeqaa jira yoo akkas taate rakkoon hin jiru jechuu garuu anfariira yoo taate duniyaa jala fiitee akiraa irraanfatte hirriba dhabda yoo garuu duniyaa kan kee akiraa keessas yaadachaa duniyaa jala deemuu wanti jettu jechuudha. Tujjaarummaa akkasii sanii fedhamee tujjaarummaa obboleessatti ajjeesan miskiinatti irraanfatan san fedhu lubbuun. Tujjaara ta'uu tujjaara ta'uu taate bar hirriba hin qabdu diina si akkanattuu si baay'ee diinni numa jira akkuma jiru kanattuu iyyuu haa ta'u garuu tujjaara gaafa taate hirriba hin qabdu. Aboo kijibaan rafaa jiran akka ajaa'iba rafaa jiran wallaahi. Tujjaarri namee waan akkanaa namaa amanee tujjaara haasawa tujjaarri nuti hirriba hin qabnu ni jaa miskiinumaa irraa haasawa miskiinni maal jaa tujjaarri hirriba hin qabu jaa waan maallaqa hin qabneef akkas jaa beekadhu. Ee kaa amma fakkeenya laal mee waan biraa dhiisachuu hin deemin diyaasporaadhaaf nu wal bira fudhadhu. Amma nuti haa xiqqaattu haa guddattu hirriba keenya gidduun goonee rafnee kaana. Warri diyaasporaadhaa garuu hirriba isaanii san akka nu rafnutti qalbii takkaan hin rafan. Nuti maaltu nu raffisa hiyyummaa keenya qalbii takkaan nu raffisa. Isaan garuu hoo biyya hojii jiranii ni hojjetanii. Kanaafuu hirriba hin qabanii jechuudha. Ani amma gisee Kuweet jiru, gisee as jiru, gisee kam dil jedhee rafa qaama guutuudha. Gaafa biyya kana jiru dil jedhee rafa. Wallaa gisee Kuweet hin jiru halkan keessa yoo xiqqaate sa'aatii sa'aatiin hin dammaqu. Gaafa sa'aa sa'aan hin dammaqu. Haadha faatee bar sun bari abbarraa bar abbarraa bar anfariiraa jira. Anfariiraa jira, by the way, anfariiraa jechuudha. Ka tujjaarummaa ta'uudhaaf makiinaa kana tujjaarummaan sun tujjaarummaa namatti agarsiifachuu ta'uu qabdu beekee. Mee ati ilaali kaa, addunyaan tun bar viidiyoo wayii argitee asiin dura ta'u mallaqa afaan booda. Aboo, miskiina ta'urra tujjaaruma ta'uu wayyaa si bannaa shaanii chiggir aloddamu wallahi dhiifama naa godhiti haayimaan taateef. Haadha, hirriba rakkoon hin jiru, akiratti rafaa dhageeti. Akiratti asaan sun jira miti dhiyaatanii guyyaa. Haadha tiyya, miskiina waa takka qabne ta'ee dhufuu dhufaa rafurra jechuu waa qabadhee hirriba dhabee akiratti deemee rafuu naa wayyaan. Sorry, haadha baay'ee. Biyya dhageeffadhu. Ani eeyyuu amantii isaan keessa qalbii dalagaa jiraachuu fedha. Hiyyummaa keessa yoo isa qalbii nagaatiin jiraachuu dadhabne gaafa tujjaara taane ta'a. Yeroo walii kennuu barbaanneeti. Reekaa yoo gisee hunda TikTok miidiyuma jala kafiiru taate akkamitti ta'a lubbu? Abitti hagamma waliin quufne. Namni wal jaalatu waliin quufu bar lubbu. Kiloo meeqa meeqa kan naftan? Ee taane wallaahi. Ani data abbaa horii fudhataa jirta, inni hagam kannas. Ni ta'e. Eessaa edaa? Maaliif inni daan haadha tiyya? Hayi. Bikka deebisnaa waan fudhanne hunda. Kamisaa kursii itti kennitee sinyete garaa kutte, eessa maal dabale? Inni da'iyyatti isaan qabdi. Hadiisumarraa hunduu irra dhiirtii dabaltii. Dhiirtiin dabaltiin hadiisumarra hin jiru. Hanga duraa sana eegaa. Dubartiin gisee ulfoofte dabalti. Rabbiin na jaalate jechuudha. Haa. Ati dheengadda guyyaa iidaa fuulli si gurguddateera, hin ulfoofte. Mudhii qabattee kushinaa eessa na gaafattaanchi? Ni guddista, rakkoo hin jiru yaada. Ati bar gudanaa waa meeqaa si eeggata inni gonjo garaa na balleessa wallahi. Fiddeetan achi mana keetti sii darbee deema. Maali mana kiyya darbite? Dabarsi. Ani gaamchaan. Keessani kan mucaan hin jenne. Keessani kan. Ati garaa kamtu nama danda'a ilmoo ofii. Diin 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 ancoollee baay'ee jaalladha bara, oh my goodness. Oh my goodness. Daqiiqaa takkaafuu namni na biraa akka qabee deemu ta'e. Habiibti tiyya. Ibrahima yoo jette as ni rakaa abbaa kana. Ani namni tokko biraan kaa'u fakkeenyaaf yoo ilmoon qabu garuu yoon qabaadhe maala sultaan isa. Aarii sirraa qabutti bayaa gisee ati jala bira keessa deemu. Aarii sirraa qabutti baya ta abbaa irraa qabu fa'a. Aarii sirraa qabutti baadha. Ilmoo xiyyatti moo? Arabaatti. Xiqqoo taate kan hin dubbanne fayyoo taate gurra kana riganaa. Yoo sitti baate immoo dubbatti haadha xiyya. Anis waan dubbadhu abbaanis waan dubbatu ilmoon bara ammaa beekee walitti baati. Wannoodhaa bar. Akkaataa kan duraa ilmootti dhalchan gaafa fakkeenyaaf garaan si hafu san jechuun yoo ati iyyaatiin otoo iyyituun fi osoo walin lallabdan garatti si hafe akkasuma. Waan akkanaa wantoonni. Anchi. Wallaa dhugama. Dhugamaa moo? Eessatti dhageessi waan akkana? Ilmoon haati gisee isii garaa qabdu, haati gisee isii garaa qabdu nyaata baay'isitu, nyaata guddistu. Gisee gabboo illee ilmoo sun nyaatee. Addunyaa kana irratti ilaali, waanuma haadha haadhaaf abbaan duniyaa irratti dalagan ilmoo isaatiin akka gabbumatti. Kanuma jedhama. Amma isin gaafa. Ilma namarratti gafuu dalage ilmoo keetiin si dhufu. Yoo ilma namaa arrabsuu turte, ilma rabbiitiin maaliitiin nama kana arrabsuu turte, ilmoo hundarratti. Amma ilmoon teessan akkuma gaafa duraa isin itti jalqabdan laal. Amma fakkeenyaaf gaafa laal, amma akkam beektaa? Ol qixxaa kana fixeessuma. Fakkeenyaaf gaafa garaan siyaa jechuun gaafa Mucayyoon anchi maal haasaa jirta biyya? Inni eega ifaa jangaraan hafuu wayii olami aamin jedhee dhaggeeffatu, hadiisa jedhe, anaa miti. Hadiisa eessaatu jedhamu akkana? Siifaa hadiisa kophaa qabdanii. Kana anaa miti, hadiisa jedhe, dhagaye. Dhagaye, hadiisni xiqqoon qaba asitti. Haqa sheekonni guddaan masgida irraa dhufanii dawaa si godhanitti himu, kana si fayyada. Warri jala kana deemtanii afaan bantan, warri moderator hafuura isin kutaa jira, hafuura laal. Bilaa shatta osoo kilma takkan dubbatin blockiidhaan muteiidhaan geggeeffa. Akkam beektaa? Guyyaa jechuudhaan guyyaa garaan hafu san lola'aa yoo guyyaa sana akkasi ooltee jiraatte, galgala garaan si hafe Sagalee ol fuutee haasoo taasisan sanuu. Alif qaqqabee wayii haasa'e maal maa inshaallah hay ilmoo argachuutu safuudha moo garaan hafuu safuudha? Miti garuu ni jiraa malee hin dabbaramu. Dubartii yoo waan akkanaa haasoo hin dabbaru. Miti, ta'e gara hafee sila numa jedhanii bar, dubartiin maal dubartiin hin jettu, maal ta'e gara hafee sila ulfaa sila jedhanii bar. Amma sa'a kanatti ulfi qaanii hin qabu bar, namni hunu normalii friendumarraa walirraa wanti jee goobas jechuu eegalee dhageenye. Warra Itoophiyaa sana agarree jagnaa jedhamaa jirti. Silaa Oromoo taatee amma konkolchanii jiran asirra. Kan osoo akkasi ulfaa'ee ilmoo harkatti arganiitiin jedhanii qal'isaa fuudhaniitiin. Baalagee kana. Qaanfattu numa afaan qabattee numa live dhufti isin jaanii xurubsuudhaan. Ta warra Itoophiyaa sun amma goobazii jagnaa seet jedhamtee jirti. Battee silaa Oromoo taatee asirra. Wanti tokko gaafa si galee bar, osoo wanni ati sitti galee sun abdii sun kutachiisu, Oromoon abdii si kutatti. Maal jennaan, namni tokko waan tokko akka eega badii taatee jecha dhuftee asirraa haasa, wallaahi osoo Oromoo taate mucoo sun baddee asirraa. An garuu dantaa kiyyaa miti. Naa ta'ee dalannaan habibi እዛው wallahi billahi hin dhaga'u masmaa xiጥ ነው የኔ wannummaan sun bicha naa ta'ee an dalannaan dhaabbadhee ni laalladha, naa ta'ee itti amanee waan san godhe taanaan inshaallah abbaa barbaadetu gura gura kaatee azaana malee hin dhaga'u. Addunyaa kana irratti dubartiin confidence qabduu fi dubartiin dubartummaa isii waa hunda caala dubartummaa isii kabajju. Dubartummaa isii dursitu yoomillee waa hundaa'u ni mo'atti si galee. Dubartii ta'ee immoo waa'ee dubartii irraa namni haasa'u, dubartii ta'ee dubartii xiqqeessu garuu, I don't know. Bar dubartii xiqqeessee, dubartii bar dubartii xiqqeessitee dhiira faarsitu jira. Dhiirri bar waliin xiqqeessu, dhiirri wallahi waliin xiqqeessu wal deeggaran malee. Dubartii qofa hoolaa rabsu qofa xiqqeessu, isaan waliin kan nannaati. Saamaa laatuna dubartiin wal arrabsaa oola. Isaan sijjammir groupiidhaa wal arrabsanii yuubisee wal arrabsan ol ba'anii groupiidhaa. Alhamdulillah yaa. Gaafa wal arrabsan groupii wal arrabsan, isaan groupiidhaan ol ba'anii. Ashmuuriidhaa fi cinnaqamni akka keenyaa kun hundi. Isaan yoo wal arrabsan bara akka keenyaa miti. Keenya bari gandaa walitti hiigaa bara gandaa gandaa fi ganda wal adda baani bara. Gaafa Harargee farsii wal tumte irraa bahee bar dubbii. Gaafa Harargee farsii wal tumte irraa bahee baran dubbii. Namni lama yoo lee gandaa walitti aanee Oromoon mara isaanitti nama jibbisiisti. Silaa dhukkee walirraa kaasan asirratti ba'a. Kanaafuu seenatti ilaalaa tiktookii kiyya kana aarsaa guddaa itti kafale. Maal naaf gootaa sin jedhe. Habibti Liibiyaa deemna waliin. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Anchi wallaahi na jaalattan sisee duraan akkam na jaalattan. Habibti tiktookiin kenna eega miliyoona seenee jedheetiin jedhe Liibiyaa deemna maal rakkoo qabaree? Bismillah, Liibiyaa akkamitti namni nama jaalatu Liibiyaa deemna maal jechuudha. Waliin deemna, Liibiyaa deemna. Akkami Liibiyaa deemna? Hayi innaa lillaahi namni si dhaga'e. Yaadii harka duuban na hidhanii. Aanaan cinqii hin dandeenye tan harka duuban na hidhanii ምናምን አስበሽዋል? ሙቀቱ mana hidhaa oowwa san keessa oh my goodness. Guyyaa tokko Habibti jaarsi hankee Faransaay jiraachiin as ba'ee si fuudha maal rakkoo qaba? Wallahi chi hasbee na fuudha ani wallahi. Dallaan Liibiyaa ta'e inni hin beekne hin jirtu. Ara deemee isuma sana hiraarsuu maaliif barbaachisee itti ቆንጆ? Habibti dallaan Liibiyaa ta'e inni hin beekne hin jirtu. Dhufee si fuudha nagayaan jechuudha. Awurooppaa seenneet. Alafaadee anaafati yoo dallaalli nu qabe bar akka miskiina isaaniitti Oromoo xixiqqoo miskiina ijoollee amma biyyaa baate kanatti qarshii miliyoona gaafatan waan nu gaafatan isa tiktookii kanarratti taaptaabii nu maallaqa isaaniitii waan guddaa nu gaafatan. Because akka uummata qabanii yaadan gisee nu qaban si gadi. Ay, dogongoree dogongoree wallahi yoo kan dallaalli nu qabe maallaqa guddaa kana qalabatan maal asootaatu immoo. Bara amma achi gisee dhattee jettu gisee Liibiyaa seentee jette bar wanna godhuu hin dandeetta. Bar nyaata hojjechuu mana hoteela keessa dalaguu hin dandeetta. Nyaata dalaguu minaamina godhu hojii hojjechuu ni dandeessa dhani bar. Haadha faatii maal taateef biyya guddoo hawwi malee maal taateef Liibiyaa nu hawwi tasa? Habibti dhiisii takka jedhanii lama jedhanii Liibiyaa ma wayyaa. Liibiyuma wayya. Kaayiroon Liibiyaa ma wayyaa. Liibiyaa maal Turkii wayya hoo jettee. Turkii? Yaa. Idda Liibiyaa deemu wallahi Falasxiinii deemuu naa wayyaa tati jira. Maal asootu? Lola san keessatti of dhabuu naa wayya Liibiyaa deemee hidhamuu irra. Sooratti yoo kenniteetiin jette live godhi tana push godhi guuti. Ababaa naa kennitee maqaa nan balleessini. Yoo kennite wannummaan jabduun sirraa baatu. Ee wallaahi. Eega keessa Buna dhugdan hirribni isin qabu jira. Anuma buna dhugu ofii hirriba narra jira jira.